Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, ameen. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, ameen. Kabajamoo keenyaa Luba Saamu'eel, akkasuma obboloota koo daaqunoota, harmooliin, abbooliin, qeerroo, qarreen, ijoolleen xixiqqoon, ofii isaatii Kiristoos jedhamee isiniin immoo kiristaana kan taasisee maatiin Kiristoos, akkasuma karaa social mediaalee warri du'achaa jirtan hundumti keessanii, maatiin Waaqayyoo, maatiin Fayyisaa addunyaa, akkam ooltanii, akkam bultanii, akkam turtanii? Maqaan Waaqayyoo abbaa keenyaa har'as boris kan galateeffameef kan eebbifamee nuuf haa ta'u. Akkasuma maqaa isaa waamnee maqaa ishee kan hin daganne haadha Waaqayyoo Dubaroo Maariyaam kan galateeffamteef kan eebbifamtee nuuf haa taatu. Fayyana egaa hundumti keessanii keessaa cabuuf keessaa baduu malee torbanii sa'aatiidhaan, yeroodhaan, sekendiidhaan eegee Waaqayyoo kayyoo naannu ga'ee hundumti keessan baga nagaan dhuftanii, baga geessanii. Egaa akkuma beekamu guyyaan irraa guyyaa isaanii darbeera, guyyaan isa darbeera, garuu kabajuudhaaf, yaadachuudhaaf guyyaa abboota keenyaa jennee keenyee guyyaan abboota keenyaa kun egaa guyyaa har'aa yaadachuudhaaf jechuudha. Guyyaa isaanitti qabsoo Oromoo karaa waggaa 150 garbummaa jala nu turte yeroo isaanitti dhoosanii, har'as egaa qabsoon kun jira. Warroonni hin barin jirtanii bara qabsoo kun hin dhaabbatu, booddeettis hin deebi'u. Jarri booddeetti deebisanii waan dhiisanii badanii mini, qabsicharrayyuu yoo xinnaate jira. Kanaaf hundumti keenya kan keenya immoo kunuunfachuun dirqama keenya sababa ta'eef kunuunfachuu qabna. Giddi ammatu filadhaa jedhanii kan Tigiree, kan Amaaraa, kan Oromoo filadhaa jedhanii namni kan Amaaraa yookaan kan Tigiree filatu hin jiru Oromoo ta'e. Kanaaf itti filatee immoo kunuunfachuun, eeggachuun barbaachisaa sababa ta'eef baga geessanii isiniin jedha. Egaa akkuma beekamu kanatti aansuudhaan sagantaan keenya sagantaan kidaanii nu saaqameera. Kadhannaadhaan kanatti aansuudhaan faarfannaa tokko faarfannee gara faarfattootaatti dabarra jechuudha. Galata Waaqayyoo kan jedhu faarsuudhaaf maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu.